Daawwattoota televezyiinii OBS akkam jirtu isiniin jenna. Kan daawwataa jirtan kun televezyiinii OBS keessummaas istuudiyoo keenyatti qabannee dhiyaanneerra. Keessummaan keenya har'aa sinumatu sagaleedhaan eegalamoo anuma beeksisa? Anumarraa wayyaa? Haa ta'u weellistuu Shaabee Sheekooti. Weellistuu Shaabee Sheekoo waggoota dheeraaf biyya keessa sin turre gama artii kanaanis badaa mul'ataa hin jirtu. Sanga gaaffii deebii keenya gara walakkaatti daawwattoota keenya wajjin kan turru ta'an bosona dheeressaatii gama ogummaa kaameraatiin Israa'el Abarra haga dhuma qophii keenyatti obsaan faana bu'aa jenna. Shaabee jechuun maal jechuudha? Shaabee jechuun Shaabee Sheekoo narsoo jechuudha. Maqaan kiyya kaa Shaabee jechuun akka haati kiyyaan natti himtetti karaa deeman tokko jira jedhani bal'aan isa karaa kana shaaboo jedhaniin jedhan karichi sun karaa sanii karaa guddaa jedhan hatti duraanii nama tutti baasa nama maqaa jedhan maqaatti naa baasaa jettee achi geessite na geessite jedhan isitu nuuf himte achi geessee maqaatti naa baasaa jenna maqaa biraa maal barbaaddi isiin shaaboo bal'aadhaa jedhani ani naa jijjiiraan jenneeni Shaabee siin jedhee jette. Sanumaan qabattee hafteeti. Kana fakkaata maqaan kiyya. Haa ta'u gaaga kan argaa nu himte Shaabeen samboodamee waa jiru ijoollummaa kana nu yaadachiisii bakka dhaloota haala jireenya bakka isaan kana beekaa gara ijoollummaa kanatti si deebisa. Ani dhaloonni kiyya godina Baaleeti aanaa Goobba ganna qotee bulaa xillootti dhaladhe chumattiin guddadhe nama guddaas ta'ee ijoollummaa tiyyaas fidadhee ijoollummaa tiyyaan sirbas eegalee har'a eegee jechuudha. Tarii daawwattoonni keenya gaa maqaa keetiin sirba keetiin hedduun isaanii si beeku. Sirba kan jalqabaattiin gara waltajjiitti dhufte yookaan gara sirbaatti illee makamte? Ani sirba kana ani argitee ijoollee xiqqoo ta'ee kan sirbuuf argite namarraa illee ilaalee sirbine kama sirbu argee garuu sirbi anitti sirba itti eegale gizee ijoollee xiqqoo jechuudha. Gandarraa akkanumatti ijoollee gandaa waliif funaananii yeroo sanii qabalee jedhanii waliif funaananii asmaraas deemnee jirra. Yeroo sanaan umriin kiyyaa yoo guddate waggaa 3 yoo ta'e malee saniin caalu sirba qubee qubaa naabitti fudhuu naallixii jedhuuni ani ummanni na beekaa ture qubee jedhanii na waamaa turan. Booda eega Umar Suleeman immoo qubee itti dabre isaan qubee jechuu eegalan. Minu yaadachiisme Umar wajji wal jalaa qabdanii kan wallistantu jira qubee qubaa si bitaa si fudheen. Iyyaa qubee qubaa kana ani duras yeroo dura obboleessa kiyya wajji sirbe wal jalaa fuune wal jalaa fuune sana qubee qubaa naafiti fudhuu naalliti qubee qubaa si bitaa fudhee si ndita jaltoo taalee gabaate saatoo gama tole ufi bareta inka buna to nama tole kube kuba abiti buduna liti
Sagalee kellee ma jira baramu. Mama kenna rabbi tini wanti miti beekee rabbi tunu Uumaadhaan sagalee hedduu bareeda kanatti qabdu. Akka kilippii hojjetaniitu umar wajjin waan sana YouTube kompiitarra internet irra keessa jiru ci gubbaatti argee lama taatanii too walistan jirra suni eessatti waraabdanii? Wanni suni na fakkaata bakkuma agarsiisaatitti ka waraaban. Achumatti. Yeroo mul'allee yeroo sana waraabame achi tarii immoo tagbaarii gibbiitti agarsiisaa turre garaa baandii bilisummaa baandii abbuma waraabee quban qabdansa ante waan abbaa waraabee anufi biyya nama achi hin beeku umrii wal jalaa fuunu san hin beeku abbaa isa waraabee hin beeku yeroo san waraabame I think yeroo sana ta'uu mul'allee natti fakkaatti bakkeen isaas garuu shaabeeni maaltu jira biyya keenya keessatti keessumaa shamarran to'annaan akka malee jabaata maatiidhaanitti sanbira darbee immoo gara sirbaa kana siriyyuun ulfaata dubartoonni shamarran gara walleetti gara muuziqaatti sababni isaa hin baramne waan ta'eef duraan baay'ee ittifamu gara sanatti hin jajjabeeffaman hillolu dhiirayyuu manaariu kara shamarranii qofaa miti kamitti dicarraa kana ani yoo hin wal'aansoo godhee jedhee wanti hin jedhu ijoollummaa tiyyaan warri kiyyana dura dhaabataan turre garuu haati tiyya intala ana takka qabdi dhiira torba qabdi intala ana takkatti qabanii isaan cuftinuu na kunuunsan waan isaan na dhoogan san ani hin booya akka ani hin boonne fedhe kanaaf ani sirba ilma sirba bilisummaa guutuu sii kennan jechuudha. Bilisummaa guutuu naa kennanii hin sirbaa garuu sirba kanatti gizee eda'amee sirbu dhokadheetiniin osoo isaan hin beekin saayiba takka qabaa waliin sirbinee jirraa yeroo san isiin amma hin duute isiin gabaa dhayxee galtee natti himti da'otti barii shaabu akkanatti Abdul Jalil Haji Usman nama jedhamtu ijoollee yeroo san wali guure akka sirbitu godhe akkanatti barii imaamni akkana jedhanii sirba jedhanii asmaraa deemtan jedhanii haa deemnuu naan jetti ana nan dhiisanii akkamitti